بيتي أوروميا دا أوروميا بيتين يوانين تينيف قبرون ما جلجت أوروميان قافي دائم نخون قافتو أوروميا يوم بلسومتي أوروميا يوم قبرون ما جلاباتي خريقا قافي قرتي مر أورومو لالتو ديبسا إسيتيف أوروموني تفتنوه إفاقا فنوهن إسننجا فنجلي ددا قبرون ما دا اتفاجر وريقا هدواتو كفلمي أمالي كفلمات جرا يا سبكو قبرون ما إلى هنگا أمان تنا ماليف قنجي أمت تينيا ببا جرابتي يوم بلسوما بان قافين توني في تتنفكاتو للوتا أماتي متي دائما قدنا الرجراني قافت تاجر أوروميا مال إيسات أرقم قابيني إسي مالفات أولانسي إنيوفات ماليف بلسبهو أبده يوم بلسباتين قايفي دائما قدنا الرجراني قافي تناف دي بسالم نجر هنگا أمان تنا أبساونني في سبونتوني قافي تناف دي بساها تتما سمني ساني الرائق خنافو استوديو لقمته غازت افا بيكماس جعفر علي تي وجه انتهاني سوري سابا غدا درتا الفوتي في درتا عافدوتي وجين غافي في ديبسا قدن كيست ديبسا قبني والترتي غارين سيني هوا akka sabaatti oromoon eenyu jaame akka biyyaattis eenyummaan oromiyaadhaa osoo hin dagatamin gaafa afrikaa irratti oromoon abbaa biyyaa qofa osoo hin ta'in abbaa qaroomaa hangafaatis akka ta'e sirna gadaadhaatiin achitti ragaan biraa numa nafini maqaan baduu mannaa mataan baduu wayyaa jee gootummaadhaan falmachuun ummata kanaatis kan maddu bu'uura kanarraa heen lolli walloo harka muraadhaa fi harma muraan arsiidhaatis ta'e caliin calanqoo wanni mirkaneessan kanuma eega oromiyaan habashootaan weeraramtee oromummaan Itoophiyummaadhaan hagoogamtee asis ta'u oromoon takkaa duwida shiireessee bitameen beeku kanaafis fincila ijoollee baalee gootummaa ilmoo qilxuudhaatii fi qabsoo hidhannoodhaa tan achi asiitis maqaa dhadha'uun ni danda'ama namoota hin goomne kanneen abukaattoo mirgaa ta'uudhaan beekamanii fi umrii isaanii guutuu qabsoo bilisummaa oromoodhaatiif gumaachaa jiranis miilanaan yaadachuun barbaachisaadha. Akeekni maxxansaa tanaatis hundee isaadhaa fi hoogganaa qabsoo bilisummaa oromoodhaa tokko wajjin wal isin barsiisuudhaafi. Amat 40 oliin qabsoo irra jira. Arrallee kaleennatti fakkaata. Kaleellee saafawa. Jarra abbaa gadaa hambee ni jiraate osoo hin ta'in
Elmoo qilxuudhaatis ta'e waaqoo guutuudhaatii fi kanneen biraatis miilanaan yaadachuudhaa fi keessumattuu wiccittii qabsootanaa takka takkaas miilanaan adda baafnee abbaa dhimmaarraa hubachuudhaaf yaaddameeti. Bakkiin itti dhaladhe Oromiyaa bahaa kutaa Harar konyaa gaaraa mul'ata baadaa kurfaa jallee araddaa waldee raammis ganda mudiir gorrooti. Umriin tiyyalleen toora 60 geessi. Hoogganaa fidoodhaa durataa ulfoodhaatii fi sooressa Oromiyaa jaarraa abbaa gadaa mee ijoollummaa keessaniin maal hojjechaa turtan gaafa barattanis ta'e hanga qabsoon eegaletti ijoollummaadhaan waan hojjechaadhaa turtan akkam keessa akka turtan yoo ibsitan. Ani barnoota baadiyyaatti barnoota islaamaa eegaan fidee magaalaa dhaqeetiin barnoota si'anaa kan madrasaa mana barnoota Itoophiyaadhaa seene Habashaa kana seene achirraan gaa wanniin dur gaafaan xiqqaadhaa biyyaan itti dhaladhe sanitti arge hunda hogguun biyya san dhufees natti mul'achaati dhufte jechuudha. Akkasitti duuba saniin keessa dabre hundi qilee natti taatee na keessaa cobte akkaan gartee duuba gaa if wareegu qaabsoo godhutti na kaafu. Hogguusin geerara tokko yaadadhe geerara nama keenya. Baruu bariisooyyee galgalooyyee galgalli naan dubbate baruun naan mari'ate rorrohamtuu agarraan Oromoo saba kooti kiyya garaan hammaate addaa du'aa filate. Hoggaan geerara kana caqaa qalbii keessa yaadadhe akkaan waa takkaan malatti ka'ee lubbuuti jira. Dantaa tanaaf kan nu goote. Mee achiin duratti gaa ijoollummaadhaan namuu hawwiidha qaba. Keessaa mana barnootaatti gaafa guddatan maal ta'uu feetan jechaadha barsiiftonni gaafatanii namuu ijoolleen hundinuu hawwii isaanii ibsiti. Jaarraa abbaa gadaa isin maaliin ta'a jettaniiti hawwuu turtan ijoollummaadhaan? Ijoollummaa wallaahi wanni natti dhagahamuu turte wanna badii gartee diinni kuni waan diinni kun uummata keenya godheen ijoollummaarra dhugee jechuudha gaariitti dhagahe. Raamis kana Amaarri gaara mul'ataa gaafa xaaliyaan san gaara mul'ataati baqateeti ilmaaf ilmoo fuudhatee laga Raamis bulu. Honyaa oborraarraa akkasii godaaneeti laga bu'e. Bakki itti dhaabbatu ganda keenya dhaabbata jechuudha. Bakki inni bobbaan isaa tamiilaa salphaan deemtu tuni ganda keenyatti dhaabbate. Waanuma inni gaafas nama keenya godhe hogguun qara'uus hoggumatti hundaa oliin duraa mul'atti jechuudha. Saniif guyyaa tokko yoo gartee uummata kanaaf falme dhiiroo. Danda'a jechuun yaadu ture. Gara biraatiin warri dur isinii hojii baratanis akka seeneessanitti gaafuu mana barnootaa jirtanuu waan takka takka hojjechaa akka turtan mana barnootaatti akka waan hawwisoo sochii takka takka qabdan jaama mee sanis yoo ibsitan. Akkasittiin gaa tabiraata namaa sana laaleessitu. Nuti amatatti waliin dhufneeti maallaqa hanguu xiqqishaa qabnu nu shilingii jennaan cinaa shilingiidhaa kana baafnee waan dhuganiif waan nyaatan kana bitnee ayyaana godhaa turre jechuudha. Kanarraa namoonni taphata namni sabni hundinuu dhufeetuma gaafatan guyyaa san taphachaa oola. Sanuma guddaa kan 2 miliyoona kana maaltu waan kana godhuu nu dhorge maaltu afaan kana akka gaarii sodaan malatti dubbachuu nu dhorge. Andanya mangati dubban bakka hubbatin dubban bakka jedhaatin dubban hay maal monni kana nu kadeen gurbaa ko wajiban ko jigal labo dubbintuni mee haatti wali gallu hawal marihannu jeega gurbaa kana Muhammad Ahmad jani man ko walla ko takka ufanna akasitti wali haaso ine akasitti ka jolle te nyita elementary gitu no gurguddu mare daga bona elementary kara kana unda ga matan sani ni damma ni be ka ga unda wani manif ni galtivi akasih wali dhufne aboo maal ta'uu qabnu maal akkamii waan kana jijjiirra jennee magana keenyatti wali qabne nama 50 ol taana aboo asitti yoo wali dhufne duuba bineensa kun nu jala deema maali ataadii ajjiramoo maali walii yaatan namaan jaa dirree kubbaadha ineeti kun hanga taphata kun ni haasawa. Kanarraa warri gaafas hojii ture Dr. Mahammad Hassanfaa abdii xaa abdii fa'a. Jara kanaan hojii ture jechuudha hojjaa sana isaa wajjin mariin akkanaatu hin deemne wal mari'annee akkam taana maal nu wayi akkasitti gaa gurbaan tokko karaa gursum kana
dhufeet maal jeenu teessuma san keessa ture farda abbaanti keen darbate ammiti dhagaan darbate afaan kana nuu xiqqeeti namuurra walii galan afaan kana nuu xiqqeeti kaafnee hirriibaa kaafnu haadaa miilaan dhaabbatee deemu jennee qabal haasoy akkasitti duuba gaa maalitti firraa kaanu baatii arafaa ta'as deemtu tana baatii sadii hafee fi baatii sadeen tana keessatti waan namni arku takka agarsiisa goonee qopheessinee haa agarsiifnu uummata afaan keenya kan akkasitti gaa qopheessinee qoree gartee ayyaanaa sadii dhaqeeti arraboo kanuutu wanni qaba waan garsiifnu qabna jennaan jarri ajaa'ibaniitu haydaa biraa jedhani sunummaa nu godhaa jenarra nam tokkollee nu malee ni dhaabbate jechuudha. Laakiin nuti wanni nuti dhagahamu ture qabbana boo orma kana maa nuffite kanaaf nu yaamtanii nuun jaani jennee harki keenya kun hadiida ta'eeti kana bobaa keenya ooyesuu turre jechuudha. Akkasi gaafaane afaan Amaaraatii fi afaan Oromootiin guyyaan arafaa kun maal akka ta'e himne jechuudha. Guyyaa akkami maaliif namni kabaja. Kanarraa kaafnee gaa'e itti aansinee dhiichisa isin garsiifne dhiichifni kun nama gobaan galatee dhiichisa nama duulaa galee dhiichisa. Nama waan takka gaa uummata akka goggodhee dhiichisa jechuudha. Akkasii gaa dhiichisa kana fidanii irra dhaabanii. Sana namni kun kan dhufe kun namni Amaarri keessa jira namni hundi sabni hundi keessa jira. Ka'aniitu boggoo'ee namni kun maaliif guyyuu nuun finne waan tan maaliif guyyuu kanatti nun bohaarsine jedhee namni gammadee dhiichisa sanboota xiqqoo xiqqaamne nu bohaa'ee. Sanboota akkatti intala walii kennanii fi abbaan intalaatii fi gurbaan intalaa kamitti addaan walirra intala walii kennanii hojii isaanii akkaataa isaanitti hobbaatan tartiiba isaanii goone kanarraa baanee maal intala butuu jedhanii biyya keenya jirti wanni butiinsaa hom jira kuni gaamma abooyoo kana goone kam akkasitti dhiiruma qolootti keenye nama shan akka nama magaalaa gala yaa'uu goone gurbaan tokko ka'ee gaa dardaraan karatti eegee intala butee nuti mixeeyyoo gurbaadhaan hanguma dandeessu iyyi jennee hanga namni kun gartee kursii irraa ka'u takkatti. Gurbaan itti gadhiisee iyyasan kun itti gadhiisu baaraganii waan gartee namni kun hundi maal lafaa haquun ta'a jira haquun ol haquun ta'a jira. Mixeeyyoo lafarraa harkisanii akkasitti isteejii mana sinimaa kanarratti natabaa mana sinimaatti ol baasanii achirratti gaawwanni gaafatanii argame akka namni kun himaa'u ilma ifirraanfatanii akka waan haaraa amma samii gabbu'eetti namni sun guyyaa sana akkasitti waan san daawwachuu turanii. Sanboota mixeeyyoon kaateeti fedhiisiitiin malee butamtee fedhiisiitiin malee namnichi isiin hin feene deemeeni numa boochi boo'isi kunis kofluma idaa jechuudha namni kun magoo namni oguu isiin mixeeyyoon boochees. Akkasi fuudhanii mooyyee duraanuu finnee jirra mooyyee dhiyeessinee fi mooyyee fuutee gurbaa ergite gurbaan eessuma kiyya Ibrahim jedhanii eessuman taafi amma akkasitti gaaguu mooyyee sanatti irkisan namni gaa lafumaa kan goone wanta nama warri beekeessa beeku goofa seene gurbaan kun ispoortii godhaa miilli isaan kana gaa Ibrahim jedhanii fuudhee mooyyee irra bahee laa hawla walaa magaalaan kursiin caccabuu keessa jechuudha namni yaa'eeti garaa irqabee qofla jechuudha namni kun nama kursii irraa haanii goohan jechuudha qaamni keenya mana reefu qabbantiin irraa deemte akkasii qaalee jirraa baanee duuba agartanii waliin jenne numaatu afaan kana awwaale firdii fitti goone bilisummaallee akkasuma jechuudha bilisummaa numaatu dhiise malee silaa bakka takkaa lafaa qaalee irraa namuutu oguu bakka takkaa waa kaan jennamu walii dirmanne arra silaatu naaf hin jirtu jechuudha haalli irra dhaabbate kun hin jiru numaatu saniis godhe abbaan hin godheef hin dandamu jenne ifin hambifne akkasitti duba if jaarre anana fidanii gurbaa amma kanallee itti aanaa godhanii akkasii gaamma wanummaan nuti dhalatte jechuudha amma gaafa sana Afrikaa keessa gidee namni bilisummaaf tattaafatu jechuudha waan kana gaa gurratti ni dhageenya afaan Arabaa kana gurbaa tokkotu dukkaana qaba hedduu beeka afaan kana ogoo BBC'n dubbatte nuuf hime jechuudha Arabiyya kana maadha bilisa baate Jazaayirtu bilisa bahe kana keessaan duba nuti illee silaa hoo saboo kam ta'an yookaan akka kana barbaanne numa sa'aatii miti jejjenneetuma wal yaadachiisuu turre jechuudha. Akkasitti egaa dubbii haala kanaan gaa. Hoggaa karaa yaatanoo maal hojjechaa turtan makiinaa fa'aa. Amma ga'anii dubbiin nuti nu kaase jechuudha aadaa tana hamulli ani guyyaa tokko fuudheetiin harawwalaas tolfadhee. Ashaas tolfadhee maali halawadaan kun sibiila dhagaan dhawanii ibiddarraa baasanii kana fudhadheetiin saantiima 75 kafalee fooqii hore raasotee laala kana gubbaa hore bakka baranjii fi amaarii bakka nuti wal dhufanii waa dhudhuuban kana
yokkaan haraan garanjaataa fi yakka dura kaa'ee wanna kana tumuun seene duba billi cimaan namni asuma garagalee ani isaan ilaalu tumee dinaa qabachuu dide dirqi qabsiise ogguutu afuufeetiin gaa ibidda qashatti akka qabatu godhee tijaaraan dhugee akkati qashaa kiyya keessa deebbadhee ka'ee biraa kutee jechuudha. Gara haadhi ammaas dumartii teenya tana namni hin beekne hin jiru. Akka hamatti namni cuunfamanii jiran jechuudha. Makiinaa hora namni teessisu hin jiru. Namni kottuu addee kottuu taa'e yoo hin jiru jechuudha. Kan akkam goone namni tokko gadhiifneeti dirree dhawaa dhaqee dirree dhawaa irraa hanga awwadaa dhufa jechuudha namni kun. Karaa kana keessatti oggumee qaatam ka'eeti teessisa dumartii tana ta'anii deemtu addirree dhawaa deemtu tamma bakka biraatti deemtu. Ayyoo kottaa. Ammaas ni ka'a. Anga gurbaan kun ogguu amaaree kun akkiman nalaala jogguu nanaan makachi dhaqeeti kursii biraata qullaa qabadhee maa tokko wiidaan ol seena kottu ayyoo taa'e. Sabooyi arawaan amaaree kun ijjumaan nalaalan. Kaan asii fuunee jijjiga gadhiifne jechuudha. Ogguu jijjifaafam jennaa ogguu jijjiga dhaqee ol deebu karaa kanatti ajaa'iba harka jechuudha. Numa kaa numa teessise. Namichi tokko naggaadeedha warra baabbileeti. Yaa boo gurbaan bira bulee jedhu waan ati ooftu kana. Wahiitu keessaa natti dhaga'amaa. Kottu idana bira bulee jedhe. Akkasitti kana hunda akkasitti godhuu ture. Guyyaa tokko maata qadiree dhawaati akkasitti dhalaa ol kabajaa dhufe kana. Jaartiin akkasiree diree dhawaati bitattee ganda qoree buusuu feete diree ni haramaaya. Walee magaalaa keessa gurbaan dhamoo guurratee araarsoo jennaani. Niin caccabsa mo'ata buusa kana ni deebifte jeen bakka. Maal keessa obboleettii. Akkatti fuudhanii dudubaa makiinaa atoobusuu dudu lammata deebi'ee beebii jaartiin sirreetii buufattee jechuudha. Addi ati warreen isaati. Akkasitti wanni ajaa'ibaa tun takkanaa sanaan dalagame jechuudha gaafa san. Mirqaana nuti guyyaa san qabnu ajaa'iba jettan akkasii egaa rabbiin guyyaa tokko ta'uu ma bilisoomna. Xiqqoof booda deebinee warra keessaniin wal barsiisuudhaaf sooressa haati teessan eenyu jedhaman? Muuminaa Iboo jedhamti. Abbaan keessanoo nama akkam turan? Aangoon isaanii hariiroon Haayile Sillaaseedhaa wajjin qabanoo maal faara hojjechaa turan? Abbaan kiyyaa gaafa xaaliyaan gaara mul'ataatii cabee suura waa'ees gachabee gaara mul'ataatii fi borraa'ees gachabee lagara hammas kana goote san akkaataa amaaritti nama keenyatti miidhu kana obsuu dadhabee akkasitti mi'a harkate jechuudha. Mi'a sanii wajjin warrummaan biyyaa duulee amaara kan waldee raammetirraa fuudhanii hanga hunnu waldee meexxii fi jaajaa geessan jechuudha. Akkasitti gaachitti amaarri wanni dhumtee nama torbaas booji'anii kaanii achiin labuu keessan baaletti ce'anii baalirraan akkasitti ingilizitti dhaqanii harka kennan jechuudha. Waan kana duuba guyyaa san saba isaatiin guyyaa san namni gartee hafuura fudhate jechuudha amma san hedduu gargaaree dhahinsa kaaman dhawanii amaara kan amma tarroon tokko ganda keenya seeneeti dunfura isaa kana qabee ala guura jechuudha jirri duudeera horii keenya kana cabsaa bula akkanatti halkanii guyyaa horii nyaatanii. Akkasitti gaaduba san hundaa kana madalaga eegasii lammaal amaarri kun beektaanii beekaa nama kana yoo makaanee waan biraa goone wayii biraan dhalata jedheeti waan sagalee nama dila kana qabu dhageettii dila kana qabu akkasii gaariitti dhiheessee Haayile Sillaasee inni saahiba turan akka gaariitti haajaa walirraa bahuu turanii nama kana jechuun. Akaakuun keessanoo haamiti biroodha hoggaa himamu
doollaba irra garagalchaniit ajjeesanii jedhama. Mee dura doollabni maali? Doollaba jechuun wanta qaama summiiti baniiti namarra garagalchan jedhan gaafa sana. Daammacaadha. Daammacaadhanii. Hoggaa sana duuba qaamni namaa kun summiin itti dabarte jechuudha kan irra garagalchanii isa immoo wataasaan fuudhanii eegas lubbuu qofaa keessa jira hogguu maayaa guddoo gahu. Maayaa guddoon tuni kiiloomeetirii 15 akkanallee taatu adaree irraa akkasitti maayaa guddootti awwaalan jechuudha. Sababni maali? Sababni daammacaadhaati mul'atu. Gaafa gartee 96 aduwaa jedhan san namni tokko nafe namni ka'eetichi duule jechuudha. Kaan loon oofaa dhaqee kaan lolaaf dhaqee dachiin tun hundinuu qullaa turte. Yokkuus gaa. Amaara keessaa Amaaraa keessaa akkamitti maal godhuu qabna? Akki godhuu qabnu lenneef ala kana meeshaa finnu jedhanii alii gurraacha kan jarjarii fi hanfaree biyya Affarii fi inni waliin dhufanii akkasitti Jabuutii dhaqanii Faransaayidhatti gaa karaa addeellan ta'iniin qunnamanii waan nuti amma Itoophiyaa amma dura bara 1886 magaalaa Beeljiyeem Bruxellitti waliin dhufanii nama tokko gaafa Afrikaa keessatti mi'atti hin gurgurina. Namni nurraa bitu Minilik haa ta'u namoota namni waa qabu Minilikitti haa gurguratu jechaadhaan akkasii gaafa san hongawanii galan jechuudha. Waan kana duba ni qaba maarii mataa keessa. Raas Makonnoon wanni jiru mi'a Addis Ababaan dhaqaa jeen sana shaggar kan Finfinneen dhaqa jennaan ni jide jechuudha. Haamiti birootu jira. Haamiti biroo jeene. Yokkaa inni biraa deemu numa yaamala mada koo jedhaniin akkasitti waan tanarraa oofan jechuudha. Akkasitti duniyaarraa saba kanaan dabre innis nama gartee nama gaarii ture nama uummanni fedhuu ture arjaadhaas ammaas gaalammada sossoo'a kana uummanni jalqabuu kaan qullubbii gaara qullubbii kana asitti jalqabuu barbaadanii akkasitti hin jooynee fi duuti isaa lakkas taate jechuudha. Ammallee Haamiti biroo daranillee Ibroo Shaxaadhaa daran beekamaadha. Barruulee takka takka irrattis ni arkaa. Waa'ee isaanis xiqqoo osoo nu ibsitanii abbaa keessanii. Ibroo Shaxaatis mee okkoon ichi deebi'e duuba ilmi namaa kun qoomii sabni hundinuu yookiin lammiin hundinuu wanna qabdi seenaa qaban. Seenaa irratti immaas wanni qaban kaaleendara qaban jechuudha. Keenya kaaleendarri arraan tana 4,454 jechuudha. Guyyaarraa amma September kanatti baatiin Mee 15 eebbisuu teenya amata haaraa keenya jechuun guyyaan as deemu kun Oromolleen haa beektu. Waan sanii wajjin hanga gartee golmoo Hormoosootti hanga Ballaa Buubaatti namni hoogganoonni kutaa hararkeessa Raabadooriin jiraate nama 300 jechuudha. Nama 300 waan kana ta'eef gaafa san ammaas si'ana gartee Ibroo Shaxaa san inni Raabadoorii keessatti itti aanaa ture warra gartee Calanqoloo irraa tokko jechuudha. Ajajaan waraanaatis Bakar Waaree jedhaniini hayyuun ammaas nama kana waliin qabee dubbisuus Roobaa Galmoo jedhaniiti kan itti gajaaramee ni jira jechuudha kutaa hararkeessa. Sanirraa kan ka'e guyyaa Calanqoo san akkasitti duula silaa Calanqoo sana maarree akka laafutti seenu lola Turkii amata 3 dura dhume amata 15 taa'e Turkiin biyya teenya ama 14 akkana taa'e. Zamana san keessatti nama dachiirraa galchichi Turkii namoonni gartee gantoonni biyya Oromiyaa keessa jijjiiran tokko tokko qubatti lallaatanii magaalaa Harar kanarraa bahanii nama kana gartee qabsiisuudhaan nama kana warra ija qabu hunda dhaamsan jechuudha. Waan saba adda addaatiin affeeranii dhaamsan. Nuu fi taatiyaan sun nama 35 wanni harka Turkiitti dhume jechuudha. Jeeni guyyaa san dhume. Namni lolu guyyaa san dhume. Lafoon guyyaa san dhume. Warri fardaa guyyaa san dhume. Fardiin immoo nama galiitiin hurguuma huffee keessa kutee jechuudha. Baaraddaa'ee fardii lola keessatti. Kana hunda nama keenyarra musiibaan guyyaa Turkii san buuse Turkii fi Misraa sun ni laaffifte kaamaa laaffifteeti akkasitti Minilik dhufe. Minilik illee akka gaarii lolanii Calanqootti. Gaangeen Amaaraa 1,000 ol ture. 1,000 ol ture. Gaangeen Amaaraa 1,000 ol ture. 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 1,000 ol ture.
takkitti eeboo 35 deemti. Gaangeen dillisuun akkasitti eeboo addaan qabu. Namni keenya ba'a gurmuraa qaba jechuudha. Beekota naguu takka darbe takka hin deebisu lamata tabiraa tanuma jirtu sana darba jechuudha. Akkasitti dhaabinsa san sababa wanni itti ta'e bargoobanaa kun biyya hunda keessa jira. Bakka biraatti yaa'anii bakka hunda keessa ni jira jechuudha namni kun. Akkasitti namni tokko gartee kan amaaraa wajjin dhaabbatee hin dhabamu. Amaara kana fuudhaniiti qarqara gartee isa laaloo kanarra oofanii achiin ol garagalchanii bakka gartee qullubbii tanaan gara duubaatiin bakka namni itti gartee calanqololaa oole hafuuratti fudhatu. Hafuura baafate irraa jirraa ka'ee dhuma calanqolti lolu kana bakka xuulloo jan taa'uu ture jechuudha. Xuulloo jalaa dhufanii dhukkaasnitti baname uummata keenya. Hoggaa dhukkaasni banamu kun dhugaa murtiin citte boo isaan diiniin duuba kutee nutti dhukkaasa. Akkasitti namni nafne dubbiin namni Oromoo hedduutu amaaraaf gartee mimmiliqanii amaara kan daddarsanii muka keessa oofudha wallaalarraa kan ka'e ta'uu mala. Akkasitti gaalama kana namni kun damte gaafa gubbaa dhufuus Oromoonis hin beekan. Kaanis gubbaa fideeti Oromoo tana fidee kaanis sobeetuma walafaan kaa'eetuma dirgimni godhe warri guyyaa sanii hin hafne jechuudha. Ibroo shaxaa gaa kana hoogganuu turan jechuudha. Lolaa calanqootis keessa ture jechuudha. Mee isinuu akkaataatti gama siyaasaa dhuftan wal dubbannee jirra. Yoomii fi akkamitti eeysaan gaara seentan mee jalqaba qabsoo teessan irratti chaadachaa nu. Akkasii wallaahi dubbiin tuni dubbii ajaa'ibaati. Wanni qabsoo tana hogguu gartee rakkoonsitti dhufte hogguu diinni si rakkise haateeti ijatti dhuunfatteetuma gartee urruma seente jechuudha. Ta gaafa sanii suni akkuma reefu himatti jaartii takkittiin boochu suni hedduu hamilee na cabsisee dhiiroo akkamitti namni kun akkuma fedhe nama godha akka fedhe fannisanii kan fedhe hidhanii akka fedhe kan fedhe gallakkisan jechuudha. Akkasittiin tattaaffii godhee hangaan waraqaan guyyaa san katabamte shiftaa kursii irra taa'u. Amaara shaambalaa digoo kursii irra taa'u jennee firdi beetii hundi wal lallaalteetuma waraqaa naa kataban jechuudha. Waraqaa san fuuneetiin itti geessan. Kana firraa dhiisee jedhana kopheen irraan dhuminnaan jeantiin gaalla ayyee kana ittiin fufe maal oguun itti fufe ittiin najjee xabaqaa isaa amal lamaan nyaachisee hidhan darbee isammoo wanni naarraan gaffafamu kajuun eega dubbiin tun hunuun misikiriin itti masakkare wanni inni qabu darajaan inni qabu harraa galafamtu yaanii barreessanii galafuma sana ammaas shawaa dhufanii warri isa kana tinnisu mi'eessa dhufanii qorqorroo cabsanii gubbaa bananii namicha huccuma isaatiin afruma isaaniitiin fannisanii eegatu eebooda ifi fajjeese jedhanii ragaa bahanii jechuudha. Dharatti ragaa bahanii fi dharuma kanaga jijjiiruun yaa humna barbaadde ani duuba anatti qaceelan jechuudha. Ana kana dha'utti seenanii duuba wanni baabura namni tokko baaburan koriin albeergootiin buliin jedhanii waan yaadanaa kennaniif akkasittiin duuba yeroo maaltu wayya jee duuba biyya Sumaalee tanallee fagaattullee ka'ee diri jibbaata godha jee ka'ee akkasitti kaasoon deemuu hoggaan ammas ciroo dhufu. Bashee ammoo saqalee galamsoo qabanii baatii sadii galamsoo hidhaa taa'aa jiran darasaa 10 takkaa wayya. Namichi keessummaa bira dhufe kun maammasaanii iboo maammasaanii gaangee naa barbaade. Amma nama kana dhaqee ilaalu malee intaatu dubbiin gaangee naa barbaadiin jeeni. Akkasittiin ka'ee galamsa dhaqe. Akkuma galamsa bakkatti gaangee hidhadhuuf naaf himanii ka'eetiin gaangee bakka san geessee hidhee biiroo boolisaa sana waajjiraa boolisaa san dhaqee hoggaan ol seenu maaliiti obboleessa kiyyaa hidhaa jira dubbisuu hunda. Jeeni ishee Musa jeeni ati hoo maali Abdulkarim Ibrahim jeeni akkasittiin seene. Sheekni duuba nama dullacha nama ilmii duroora qaree shaakaana ittiin itti haasaweetti duuba na beeka waan dur na beekuuf yaa ilma kiyya nuutu kanas biyyuutee godhatee fi amaarri siidaa mataa gubbaa nu kaa'e haala kana keessa jirra jedhee duuba qawween qabaatii ka'iitii na wajjin deemii duuba shiftaa taanee jiran naan jee wanumaan duraan qabu natti jabeessee ibidda bantiila natti hidhee
hamileen tiyya daran jabaattee asii haanee duuba miijatan darbakooroon caancoodhaan ammas biyya takka dhannee chiinin sinqillee bakka jallayne bakka jarri taa'u san ogguudha inuu harattuu garra jechuudha nama karaan takka karaa baay'ana nu jala shiftoota barbaadaa akkasitti harifa mukana dhufne jecha kana marifu kana garree jechuudha boshee akkasuma uummata miti uummata bira dhaqanii miti wajjiillee loluun hin danda'amtu nu deebisiin jeen akkati kaanee biyyuumarraa dhufnetti miicata deemi yookaan miicata deebiin immoo guyyaatti aanu magaalaa jira magaalaa tana baanirraa namni dhadhaan hambifnee dhalaa daa'ima harree meeqatamtu dhufee jira nama kana hunda osuma magaalaa keessa taa'ee waa gurguratu bura keessaa rasaasni dhoomnaan aboo wambadee dhufe jaaniituma akka aboo jara kana hunda daddarban nama hedduudha qabeenya isaanii dhadhaa daa'ima waan adda addaa kana hundaa'uu saaman hoogaa namni waa gurguratu nama diinaa nama ajjeesu nama karaa deemu nama horii dila kanaan deemu yoo taate nama kanuma biraa nama biyya naatu ajjeese ilma maammire irraa ka ajjeese waa jara kanaa miti laalaa jenneen idaan isaan duruutu hayyachaa bulan meeshaa kana hundaa'u humaa nuti gaadhadhaa firanne daa'imaa firanne wanni takka wanni irra jara kanaaf deebiinu nafne nuun jedhe michi matooraa qaba hayyatu bakkamtuman jarri mataan haabaanii biyya isaanii dagalan haadha inni gajaran hogguu hamsaala qarrasaa sadha ganama finjaanii hogguu baatan deemaa jechuudha miila bahar deema akkatitti gaa musiibaan tuni alumatti hidhamtii ganamuu wanniin arku tun dhiiba biyya buttuu yoo iyya maaltu nama dirmata buttuu dhiba kun bineensi buttuutu biiroo tattaa'a malli maali kun gaa waan firraan halaala dhahanii yoo arkanne malee waan taatu haanee asii gaa nama 12 taanee baalee dhayne jechuudha baalee keessatti gidee lolaadha gidee amaarri ogaaden cabsee baaletti gaa duule jechuudha warri baaleetiis san dura namni 50 isaanii dhaga warra naannoo laga dhaaree qubatu ogaaden waabee cehetti dhufee aboo nuti qawwee bilaashi sumaaleen namaa kan niti jaaniin namni 50 kun kaanii dhaarerraa kaaniiti jara sumaalee kana wajjin maqdishoo dhaqanii mi'a horanii dhufan jechuudha isaanii gale kana amaarree dhagaye jechuudha akkasitti jarri 50 kun isaanii dhaga dhaarerra qubatee taa'u amaarree kun torba namni 70 namni torba kuma meeqatuma kuma meeqaan siyaasa namni suni kuma 75 maal isa meeqata ani nama guddaa duule amaarree ajajaan wanni hidhaatis waraana kana fudhatee duule jechuudha hogguu laga dhaaree kana amaarree dhaqee jaratti jara faana dha'uutti seene jarri ka duraanuu qophaa'e nama 50 nama dila kana addaan facaasanii dhalaallee mooyyeen hiikkate ani yaqiyyaan biyya isaan keessaan deemee arge nama dhalaallee hiikkate jechuu qabu akkasii amaarri tokko namicha imaamatatti hidhanii koofiyaatti maranii gindiirii galchanii hogguu inni karaa gindiir deemu usee buneen faansa karaa eeganii namicha ammaa digadhiisan rasaa hogguu rasaa sarara dhaaban gaangeerraa bu'anii jammaa miilaan akkas diqqitti gaa namichi ajajaan waraanaa suni wanna gale jechuun gindiiritti galee saba kanatti gaa baalee keessatti lolli faca'ee namni maqdishoo dhaqee aboo biyya sumaalee tinqii fudhadhaa dhaqaa qawwee bilaashi jennaan gaala tokko nama 5 gaala tokko nama 5 kasin namni bachoo fudhatee daa'ima fudhatee biyya sumaalee dhaqee sanirraa nama 3,000 turkatee galee akkasii gaa isaanii lola kana keessa jiru itti dhufne jechuudha hoggaatti dhufnu lola sanis gaa akkasumatti waliin nu oofee gindiirirraa nu oofee amna guyyaa 5 nu dhiibee kuno gammoojjii nu fide jechuudha naannoo imeetti lafa dhiyaattu nama dila kana gaa nama sa'a gaalaa re'ee kana hunda buqqaasee dabarsee akkasitti gaa rabbiin irraa lola sanis ni dhaabee akkasitti gaa lola jalqabuu biyya kana lolli kun lola fincila ijoollee baalee kan jeneraal Waaqoo Guutuudhaatiin hoogganamu ta'uu isaati moo kuni kani warri gaafatanii warra Hussein Buneetiin hoogganaman jechuudha waa Hussein Buneetiif kana kun baalee kuni gamana manutti aanu gana hangana hun nurraa fagoo jire guusan ani gun waabee jara kanatti hin dhufe jechuudha jarri dura sumaalee dhaqee jara kana jarri sumaalee dura dhaqee orma kana jechuudha
achiin booda gara bahaatiin qabsoo eegaluun gara biyya alaatis deemtanii rakkoon isin mudachuu kan dura gaama ani miilaan soon deemuutiin Magdishoo dhaqe waggaanii dhaaboo warra dalloo waaqoo hoogganu dura maal irratti hidhamtan achirraa eegalee akkasi wanni itti hidhamu ani nama lamaan harkadhe karaa deemu kanatti dhidaame jechuudha harreeti jaa'u fudhadhee warra dhanaan jaa kanaan na gargaaree akkasii gaa namni kun halkan kana galgala jalqabnee osoo deemnuu bullee ganama duuba gaa Magdishoo wasana Somaalee tarkaanfanne jechuudha. Wasana Somaalee hogguu tarkaanfannu amma gaa na dhiheessaniiti na simatanii waan gaafatan nama kana hedduu jaalatanii akkati booda gaa hoggaa isaan akkati arkuanis gaama maallaqallee na kennanii harreellee 70 gurguradhe magaalaa keessa hogguun dandeemu gaa namni waa dubbisoo gaarii miti isaan waan ulaan rakkatabame kana maqaa biiroo kana naa dubbisu harkaniiti lammada na qabanii darbanii achiina hudhanii Magdishoo nageessanii Magdishootti illee namaan beekunumaan hime namni dhufe kuni na hojii haasaweetuma kutanatti hin deebi'u jechuudha. Akkasiin booda gaa eegas baa hidhaa bahe hidhaa baanaan mangistiinis haala kiyya warruma baalee kaniin ani himu kanarraayi wanni shakkii fi asumaaleen qabdu irraa haqamte namni kun nama gartee qaabsoof deemu jechaadhaan na beekanii anaa haala kana keessa jiru dallorraa namni iyyansa gartee warra waa qofaadhaa ani Sumaalee dabarsu dhufe jechuudha. Adam Jiloo janiini waraana hanga wahii fudhatee dhufee akkasitti mangistii Sumaalee cercersee tokkuma takkatti gargaarsa kennanii akkasitti ani manni waraanni amaanuu dhabamsiisuuf deema jee kana wayii waatee gaafas gaa gargaarsa harkatee gargaarsa kana wajjin nama deemu dhaban Magdishuma keessa ana qabaatii takkafiifuu daadarkaan irraan bahin kana malee namni dide namni mandinu askaraani dide hamsaalaaqoonni ni dide amma ala kanas wanitti barattu takka mataalaqummaa barata takka saffaddubbaa jeni hamsaalaaqummaa koo baratta jechuudha. Akkasitti gaa jarri kun hundinuu magaalaa keessa takkuma kana olii gayyaa'anii warra baratee yaamanii dadhaban aboo haa orma kanaa wajjin yaa anis yoo namni kun hin deemin bu'aan takkan argamtu namni waan kana katabu hin jiru namni waan kana suuraa fuudhuutiin jiru wajji deemuu qaban akkasitti gaa haadhee gaafirraa ifumaaf anaa deema jee hoggaan juugaa kaameraa dheertuu naaf kennanii sanboodaan ammaas qalamaa fi daftaraa fi galmee naa kennanii akkasii gurbaa tokko wajjin duuba gaa biyya seenne isa waraana kana wajjin seenne gaa biyya dhoynu boruun irratti amaanutti horii hutaa jeen namni kun akkana miilaan dhaabbatee ta'a jechuudha gonti ol seenne nuti fi qabeelti fitte dheekkaa kana jaldeetirraa dhoor kana jechuudha namaan horiinee irraa buusinee fi nyaanna waan kana ta'eef ammuma haa waan gootan godhaa jeniin ijoolleen achuma kanuma san kaateeti miinoo barsiisan tana gaara hunda afanii akkatti hidhanii gaara gamaatti hidhanii dachitti hidhanii kaan awwaalanii tidhiisan ganama daa lama goohaa dhufe geedadha garra qaqqabuuf deema namaa sa'a tokko hambisuu hin ta'u. Akkasitti ka dura deemu hogguu jarri torba dura deema torban kun gaararraa ga'ee hin akkasitti ibidda sanirra ejjechuu sodaatanii duduba deemanii. Amma dhalee jaan faanarraa dhufeeti dirqiidhaan deemaa jedhanii yoggaarra jetan bakki sun aaroo tokko ol ba'e bakka jarri torban irra jetan sun aaroo guddaa tokko ol ba'e aara gurraacha. Ka oliin baqadha jiru wanni haata miinuma haata jechuudha. Akka manaas uummadoo haatana haata achiin jaajuu sooma haata. Akkasitti guddaa san keessatti gaarri sun gurraachumee dhume jechuudha. Gola eela roojii jenniin gorti sun eela tokko jira kan nuti dhuynu. Akkasitti gaamaarri sun baqatee hoogganoonni roobbiidhaan okotee helikooppitariin nageellet dabarsanii kaanis ormi kunis baqateetu namuu gara rabbisa baase kutan jechuudha. Osoo dadhabbii qabaachuu baannee guyyaa sana osoo namni kunillee akkasitti laffa'ee gammoojjii keessa deemuu baatee gammoojjitti dhiyaachuu baatee silaa farda gaala 600 baqatee irraa hojjete jechuudha. Gaala illee silaa abbaatti isaanii akkasitti daadarkaan lama wal agartee jechuudha. Karaa deemuu fi biyyaa karaa akkatee akkasii baatii lama nu dhahee jechuudha. Ganama da'a lama dhawa gudee malkaa loon bu'anis ni dhawa nama adaadii
Goota eegatuun barachuuf teenye amaarii hogguu fi dadhabe warra qophilaa ofu kana Israa'elii fi Ameerikaa akka ta'an himan jechuudha gaafa sana. Akkasitti egaa lola hamaa san keessaa rabbiin nu baasee uummanni illee nama waa xiqqummaattu miidhame malee miidhame kana qophilaa kanaatu bombii rasaasni fi bombiin inni darbu hamtuudha jechuudha. Gaalli kun walitti bakkayyuu walii horee walitti qabama keessa buusa. Loon kun ni faca'an jechuudha gochii dutan muka keessa waan faca'aniif jechuudha. Gatuu hin dandeenye akkasitti egaa lammata Baalee deebi'ee Baalee ammas gad deebi'ee Mogadishuutti wanna goone yoo lammata oguu deebinu akkasitti nama keenya namni mani ka'ee ogaa namni biyya Sumaalee keessatti mirqaanaan ka'ee jira dammaqee dhugaa Sumaalee dhaynu Sumaaleen duruutu Arooshaa biyya wanni dhayxee wal ta'an jechuudha Arooshatti mangistiin itti Sumaaleetii Itoophiyaa walitti fidanii lolli kadhaabamu jedhanii walii galan goonutu dhabnu amma deebi'a waraqaan natti dhufte anaa qaree afaan Ingiliziin katabbiina you have to go back to your country immediately jettu maashaallah. Duuba akka dubbiin akkana taate maal godhuu qabna. Haa nuti biyya sana maal isin hin gaafan nyaataas nu kennaa isin hin jennu qurxummii tana guurranna akka malaalta jenneen jira naaltichaan qurxummii tana nyaachuu nu dhorkitanii haa nyaadhaa jee namichi taa'aati nyaadhaa jee akkasitti ijjennee uummanni keenya kan Mogadishoo jiru nutti dirmatee akkasitti nu gargaare jechuudha. Gaa achitti egaa walaba taana jechuudha. Sumaalee keessa walabummaan duraan hin jirtu yeroo duraatiif kaambii godhannee shoomoo teenyaas bishaan dhiinnee dhagaa keessaa guurree akkasitti egaa haala gaariidhaan jiraachuus seennee anammas Mogadishoo dhaqeetiin uummata keenyatti dhaqee aboogaa dubbiin wata durii miti. Jarri gaafun waliif deemti fidee malli maali. Akkasittiin ka'ee magaalaa keessa walii yaanee namicha tokko tujjaara haa mana isaa kireeffanne naa isin gargaara haa jee warra walii qondaala hunda bira nuun dhaqee nu gargaara jee akkasitti nu gargaaranii gargaarsa kanaa fi kabiraa idaannee ammaas gale. Asumaa akkana yaanuuti diyaat barreeffaan askarri biyya qabate guudha namni ganama dhaqee ana ganama subii ulaa duratti hin eegee. Gaafa sharmaarkeen namichi inqilaaba godhe kun maal jechaadha gabeer jeniin yoo ta'e meetirii takkaa cinaa ta'uu hin dhabu gabaabaa yoo irra gabaabaadha qorneedha oguu dubbii teenya dhagee xinqii teenya itti himne akkana taane nuti har'a amaaraa wal taanee jirra nagayaasii miti diinaasii miti jecha nurraa yoo fageeffatanu. Namichi yaaduma keenya dubbate yaaduma nuti mataa qabnu haduraanuu feddagaa oollu kana kanuma nuu himeewu eega inni nuu hime duuba baasaboortiin qabnu kam jedhu uffata nuu katabe khaarijii akkatabe khaarijaan nagahee dutti katabne nagahee duun boru fotoo fidadhaa jee fotoo fidannee itti kenne haya boronni fudhattan jeen baasaboortii maaliidha. Ammaas uummanni tokko hawaan Oromoo tanan feeneetu biyya Sumaalee kana keessa ture jechuudha warra ala baratee askara isaanii. Ifi kaanii biyya seenanii waa takka godhuun fedhan nama godhumootti hin dhiisan jechuudha. Akkasii gaayarri kun dhaqanii irraa dubbii teenya balleessan namichi numaafuu facaasee fotogiraafa haala itti geessine danda'a jennu kenne ani kitti hin dhiichise bu'aa labaan maaliif haalaan beeka. Amma gaanuu akkana jiru nama kana nama dhabnee qawwee mi'a finnee markabaan buufne eenyutti namni nama sadiin arge hajjii jedhin tokkooni dammajaa jedhin tokkooni abdi Muhammad Saanii jedhin jara sadeen darasaa arge boo isa hajjii boo hajjiin tana namni gabroome bakka hajjii dhabu waan qabu hottaatti kaambiin singeessa jeetiin jara sadeen kana kaambii geesse chi booda nama guddaa keenya Baalee dhufe kanii Sidaamoo dhufee fi Hararii dhufee Mogadishoo cabee jiru kana hawaayee lolaa beeku. Barnoota fedhan kana hundaa'u akkamitti finnaa biyya sana jeetiin namicha gartee biyya Iraaq irraa bakka bu'aa ta'ee magaalaa jiru dubbisee gargaarsa nuuf fidee halitti gaa nama Mogadishoo ka'u nam torba kun Mogadishoo irraa hanga Barbaraa dhufutti maallaqa waan isaanii barbaachisu agarree jechuudha. Akkasitti nama kuma lama baasuu irratti ijaarranne jechuudha sagantaa.
laakiin nama deemu kana keessa namni biraa dhufe jechuudha. Wanni tuni yoo ka gaariitti qorachuu baatan nama dhibdi. Namni kun hoggooti qotaa'uun harkaa utaaleeti safaaraa dhaqee safaaraa Sumaaleetti harkaf kennee kaambii baafatee akkasitti dubbiin baqayte jechuudha. Amaarri nun beeku. Katamaa ifiruu guyyaa san shaaran amaarri mangistiin Haile Sillaasee shaarte. Kamitti waan guddootan waan xaxamee deemu kanatti quban qabne jedhanii shaaranii ka Sumaaleen beeku ka Amaaraan beeku ammaan nu kana namni giree san keessatti waan akkanaati hojjetanii jee namni Oromoo tajaajila bahaatan namni guutan herreguu hin jiru. Akkasitti kaanee gaafirraa kaanu egaa dubbiin baate osoo dallaa sibiilaan duratti hin jaarre mala haadha onnu jennee nam 36 baatii Oktoobar 17 bara 1970 biyya Yamanii kaanee wasana Sumaaleetti buune. Dhukkaa wasana Sumaaleetti buunu horii dhabne gaala dhabne waan dogoggora buune immoo namni namichaan immoo lafa mijjooytu tani asabii fi leelaa jidduutti beeyta eniin beeku lafa gaattee diinni itti nun beeyne chinnu buusi jenneen kuni asuma fideete wannan nu buuse saahil janiini bulhaar jittiin Sumaaleeni akkasitti kaanee awwaaluuti gaalaas dhabe nama Sumaalee kunis waree amma dogoggorri keenyutti as karaa qabna jechuudha. Kaafii banneetaan akkasi wanni sibiila wanni koofiyaan waan biraati. Akkasitti gaanjarris Ameerikaa gurraachaa bu'eeyanii wanni Sumaaleetti dubbii dabarsanii Sumaaleen akka sossootee jechuudha Sumaaleen. Maaliif kaleeleen qilaaba godhan biyyi amma dura hin sakanne hin qabbanoon akkasitti gaa nuu deemu kana nu marsanii nama tokkolleedha poolisaan wattaaddarri sun nurraa dha'e nama tokko Ramadaan janii kadura shahida teenu kan isaa mucaasanii jechuudha. Akkasii Ramadaan san dhawanii nulleen hogguu kallaan robbidhaan akka nu gubbaa taphata. Makiinaan achii billijetti gamanaa billijetti karaa hunda soodoo hundaan. Akkasii gaa booda walitti dubbannee eegas walitti dhiyaanne itti himnaan gareen nuuf laafe jechuudha. Gareen ni jite jechuudha. Gareen ta'u abadan mangistiin eega beeyte booda waan jennu hin qabnu geessu qabnu. Gareen namni dhabnee haa jennu jennii guutti himnee Amaaraatu nu darare ni beeytan isinii magangalummaa isinitti baqannee jirra namni keenya guddatee biyya teessan keessa jira jennee itti dubbanne jechuudha. Akkasitti gaa warri kun irra caalee akka nu hidhan jechuudha. Hidhamannee irratti amata 5 bultii 12 hidhamnee gaafa kaan duuba nu eebbisanii gaa hidhaa baanii jennii lakkee maarree orma kanaa waan agardiifnu gudura wanni siyaasaan nuti dhageenyu hanga nuti harka qabannu haa ta'an yaada ijoolleen ni himanii haa ta'u sun hundi ni hafte jechuudha. Sun hundi hafteeti kaanee hidhaa baanaa roppilaa lamaan nu gate innaa shakkii roppilaa lamaa ka wal jala deemu kun cinaan keenya roppilaa biraa keessa jira kun booda jira jechuudha. Akkasuma malfishoo nu geessanii malfishoo dhainaanis fuudhaniituma barandaa Diyaad Barree nu geessanii namni guutee Diyaad Barree duuba namni darajaa qabuu fi qondaalonni kun kana guutanii jiranii Diyaad Barree himee biyya teenya wanni malee seentan baasaboortii malee seentan biyya teenya baasaboortii malee ni baatan biyya teenya baasaboortii malee ni mi'a qabatanii nutti seentanii dubbiin ta'isan hamtuudha namoo isin dhiifne uma bahan deema alas feetan Amaara galaa feetan asxaa nuun jee akkasitti gaa nama makiinarraa rarra'uuniin harka jechuudha. Bahuudhaan Diyaad Barree dubbiin akkasii miti. Nuti wanni duraa ayyaannu isin mi'a keenyaa fi nu kana waliin dhoositanii haala mijjaaya gu'aa agartan nu gadhiiftan jechaadha yaanne. Ammoo nuti hanga hidhaa jirrus qaabsoo jirra. Uummanni keenya duraan kan isin jaalatu illee hammaate kamin nama keenya hidhan jedhanii hammaatee jira. Nuti dogoggora biyya keessaniif buune. Biyya obboleettiin biyya isaatti dogoggoraan bu'an waan namatti hammaatu jee. Akkasitti itti haasawee if qorrofeetiin akkatti manni hidhaa waata kanurraan fuutuun jee. Namni kun hogguu qaabsoof manaa ba'u hidhamuu beeka cabuu madaa'eetuma rakkachuu beeka ni du'a waan kana hundaatu if duratti tarreessinee kanarra tarkaafanneeti qaabsoo jalqabne. Sun isaanirraa takka waa takka jiramnitti dhufe hin jiru jeen takka. Wanni nu miitee
galiitiin gaara gubbaa'ee nuura bilisummaa gaara keenya irraa armaateenyee agarra. Wanni sun waan akka illee nun goone. Fedhii teenya san yaada cimaa nuti qabnu san nurraan jijjiirre. Kutu lafaa utaadha jaarsini. Namni Itoophiyaa irraa hin waa qabanyuu kun guyyaan kun arbaa dhufu walitti qabamee yaada tokko kanaaf hin dandeenye. Amaarallee hajaarraan qabu funyaan dho'ine jedhee dubbatee barbaadame. Guyyaa san torbaan san nuti rafne torbaan san laayibaraarii Sumaalee ganama sa'a lama seenetiin sa'a takkatti ba'a. Sa'a saddeetti seenetiin sa'a takka ba'a. Boruus akkasumatti nuti deebi'a. Jaartiin tajaajibaatii kitaabaan ani qara'ee dhiise san kaartoona deebifti. Kaartoona deebifti. Akkasitti na rakkifte warra raadiyoo Maqdishoo keessa dalagu hunda yaamee deemuu na gargaara jaartii tanarraa qabaayee. Alaa kulleen seenaan Oromoo biyya Sumaalee jirti gaafatan bakka biraan jirtu osoo dammayni jiraatee namni waa barate laayibaraarii san dhaqeeti. Tuuni dan Khartoum University Khartoum keessatti seenaan Oromoo achi jirti. Kitaabban gurguddaan kun biyya Itoophiyaa keessa ka Oromoo irraa dubbatu sanichitti jira. Gurguddaa hangana ga'u. Anu sadiin arkadhe jechuun kitaaba hangana ga'u sadii. Achi Maqdishoo nama bira kaayatee jaarsi duunaan jaartiin akka inni didde malee kitaaba sadii kaajaa'iba qabu gurguddaa. Akkasitti duuba guyyaa san duuba qophooyne jechuun guyyaa sanitti gaariitti qophooyne. Sooressa Oromiyaa jaarraa Abbaa Gadaa Somaaliyaa keessaa gara biyyaa deebitanii bahan qabsoome yoomiif akkamitti akka jalqabdan gara siyoonaa deebitan takkammaas. Duuba hidhumaa bahuun keenya amata 1975 baatii Oktoobar 21tti hidhaa baanee duuba Ziyaad Barreetiin eeguu jahaasoo illee waan gara isaatiin nuuf qabu haasawee biyya teenya barbaaddan jettanii nu hamattan je nu biyya teenya kanattuu nama dhabne je bal'ina kanaaf namatti dhabne je akkasitti gaanutis gaanuba nuti akkamatti haraarraa nu mashitanii nu gaggeessitan jenne yaanne malee amata shamanuutuu nu hiitanii yaanne namni keenya immoo osoo afaan Sumaalee kana jaalatu osoo Sumaalee jaalatuuti raadiyoo kana afaan hin beekne bitee caqasaan jee akkasii gaa duuba jennaan gaa akkasitti keessa deebi'ee jara dachaasaa jee jara makiinaa horuuf dachaasaa jee dachaasanii wanni jeen nama sadiin isinii godhe tokko jeneraal tokko meejera tokko shaamballiidha jara kanaa wajjin mani heddaa isin kasumaa Itoophiyaa lolu ugaadeen warri Oromoo hundinuu waan takkaan natti deebi'a waan takka irra walii galaa natti deebi'a jee guyyaan arbaa kanaatiin uu qabe arbaa kanaa akkasitti gaa walitti dhufne nutis gaa haanee tapoo torbaan guyyaa ajaa'ibaati guyyaan kuni jennee laayibaraarii Sumaalee ganama sa'a 8 seenetiin takkabba intaltii fuuteetuma waan kiyya kaartoona darbiti silaa bakka sanitti deebisuu qabdi taaqeedatti hin deebifte akkasii warra raadiyoo bira dhaqee gaa duum iyyoo tanarraa qabaa jeeni soo kana jirru kitaabni gurguddaan kun hundi biyya Sumaalee jira kana Jarman Itaaliyaa maal kan hundi katabame kun yoommoo Khartoum dhayitee kanuma akkasii jira jechuudha kitaabni ka Ingiliis kana kitaaba tokko fa'aa ilaa ammatti namni naa erguun dhabe jechuudha Biriitaanikaa jenna kitaaba sana Biriitaanikaa jenni maal kitaaba tokko jira Jarmaniin katabame kitaabni suni wanni Amaarri Oromoo godhe kiristiyaana hunda qaanfachiisa kitaaba Jarmanii katabame nam tokkotu doktora Jarmanii Suudaanii kitaabni sun amma gaana biran jiru biyya Suudii jira jee akkasitti nuu hime jechuu biyya Khartoumitti kitaaba sammee barbaada kitaaba xiqqishaa jee hanga xiqqishaa afaan Jarmaniin katabame jee amma maqaa isaallee irraanfadhe maqaas naa himee waa hunda naa hime jechuudha duuba akkasitti kitaabni eeysa jira hojjete taariikha Oromoo Suudaan fi Somaalee bakka biraatiin agartu bakka biraatiin faca'ee jira Itoophiyaan kaan arshibna itti awwaaltee sanduuqa keessa ta'a jechuudha akkasitti gaa duuba guyyaa sanii qophooyne dhiyaanne anis qabxii 29 qopheessite yaa'ii sanarratti haasa'uudhaaf qabxii sana takkitti marratti narraa dhaabanii takkitti Oromoo irratti hojjetu irratti hin dhaabbadde jechuudha
taan akkati gaalamni hin gammanne milqaanni jiru dhaabbatte jechuudha. Tasanii awwaniin irra dhufeef hogguu gaalamichi tokko kan dura dubbatu kan Somaaliyaa boonu hogguu bu'ee anaatu harka baasee awwaniin dhufeef Oromoo jechaa kana nuti illee hin beeku turre ollaan keenyas hin beeku Somaaliyaan hin beeku Afar hin beeku Amaarri hin beeku Amaarri gaabbisee jira namoota hin beeku nuti isii tana seenaa teenya agarree maqaan keenya nu mul'ate awwaalaa baafne isa kanaan Somaaliyaatti himee akka Somaaliyaan nu wajjin beeytee duba maqaa kana kabaju saniin dubbachuu fedhan akkasii kaa dubbiin dheertuudha waan kanaa kanuma irratti hafne cootoo kanaa hin fixin dubbiin dhaabbatte haa ta'uu immoo ka'uun keenya maalirraa ta'e jara OLF kana nuti golarraa dhufne jenna aboo eega golarraa dhuftan gaariidha amma jaarmee qabdan jaarmee guddaa OLF hajuu biyyaa qabna jen gola jee mataan isaa gola jennaan jee maqaan haya gaa hoottaa eega gola taatan nutis gaafi kunuuti OLF jenna nuti dhibiini isin gola jettanii walii idaannee jabaa takka haa godhannu haa akkasitiin safaraa Suuriyaa dhaqeetti haasawee fiti jee jara san dubanami oggoon dhufeetti multiin sodaana jechin dhaynu yoo kafalatti ollaa keenya jiru kana dhayne malee nama raffar jira gaabar Falastiin kasanin dhaynu jedha eega kaasanin dhayne galaasaafaa nama shani mootor buma 8 taate aboo gaa eega isin ichi sodaatan kunoo arma dhufnaree kana Falastiin kana dhaqee jira tiimnaan namichi Falastiin dhufeetuma anasitti isin naasooyisiisu jedhe wanni feete dhuftu anaa isin irraa gaafatama kaati waajjiraati jena wajjin dhaqaanu jechuudha akkasii kaanee gaa waajjiraasaa dhayne isa jirtire aboo jaraa himaa hogganoota keessan kaandisaa baa keessa jiru fedhu ra'iisa Itoophiyaa illee haa ta'uu himaa jee namichi naatu bakka takka bakka dhooyisaa jira kaastoodii jenii bakka namni tuyne achiin safiira kiyyaa fi safiiraa fi ra'iisa kiyya malee doosee san abbaan fedhe laaluu hin danda'u qulfi qabdi naatu citti isinii tiisaa kottaa himadha hin himan akkasii isin warra inqilaabaa deemu jennu warra kuudee taayaa deema taa qabu jennu isin qaabsoof hin deemtan jennu dubbiin sun hoggaan haala kana keessa baradhee garabshaan nutti taatee addaan kakaane hogguma sanii yaadan ammas baharuun faa wanni jedhan jeneraala tokko asmaraa qabna tokkos maarree qabna tokkos shawaa keessaa qabna kaan hararii qabna jedhan hay eegasu kuudee taadha jechuudha dubbiin sun ammas taate 8 keessa taateeti wanni dhaqee mangistuun hunda isaanii dirqim godhee fixe jechuudha akkas yoo taatan malee yoo bilisa baa taatatan Dr. Baaruu Faan Moqaadishoo turan jechuudha. natti hin turre magaalaa safar dhufe Eegas booda gama gaaraa akkatti seentan yoo duran ibsa. akkasii fayyade akkasitti gaakaanee nuti hogguugaa Addis Ababa jira jedhan golli mata qabanneetuma kaanee waltaane jechuudha amma gaa elemoo qilxuu kuni ka'ee seene dubbiin tuni ummata keenya dubbaatota gartee Suuriyaa barate kan sabaana daree kana mataa wareersiteeti tokko isaan keessaa ijoollee fudhatee biyya seene maqaa Sumaalee galbeetiin harar wanni bookee baale seenee baaleen bookee dhufe akkasii warri biyyaa waliif fidan wal beekan gurbaanii beekanii elemoo fi isaan kana waliif fidee wal taasise jechuudha akkasii elemoo isaanitti hidhaate Maqdishoo keessatti jechuudha. lakkee gaaratti elemoo faana hogguu seenan san jarri kunis seene wannaan itti ulfaate gartee pireeshiin godhaman akkaamatti Sumaaleen tun jara gaggaarii jedhanii kana gartee wasa malee waan dubbataniif jecha jarri duraan biyya seenuu diide kun isaan kana tokko of kenne nama hawwiyyaatiif hoggaatee fudhateeti baalee dhaqee osoo baaleen dhaqeen mul'is kana fudhate mul'is kana wajjiin baalee seenanii baaleen bookeessanii bookeen harar dhufanii harariin Addis Ababaarraan maqaleessanii maqaleen wanna dhaqan jara gartee Eertiraa kana dhufan jechuudha. Jara Eertiraa bira hogguu ta'u ammas hin taaneef isa jechuudha dhiiseeti ka'ee wanna kute jechuudha. Soodaan dhaqee maatiin kun hoggaa soodaan dhaqu kun kophaa hafe jechuudha. amma gaa warri Eertiraa boo biyya keessa nu dubbiin jalqabde elemoo baananii bidda elemoo kun qaabsoo jalqabe jedhanii ka'ii deemi jedhanii ajaa'iba namni wanni kun eenyu mul'is kun qabu kan afaan tokko hin beeku afaan Tigree hin beeku afaan Amaaraa hin beeku Eertiraa ka'ee Addis Ababaa dhufe Addis Ababaa ka'eeti bakka isaan jiran san dhufe hogguu isa inni bookee dhufu jarri kalee duruu isa dura kutan musiibaan itti bu'e gaajaratti citti wanni balaan buutee lolli guddaan bu'e jechuudha. Hogguu dhufu dubbiin dhumte
أنا منجو نمو شهيدا أكتك اسمه عليه نوي الأبي ولكب أنا قاعد الساحة أنا هني بيجي أشترك ما يروتي إدران بيني قاعد أنا مفاهيم شهيدة نمني بيه باندرا وجو أركب باندرا ورما معرف ولادي ممكن نمني خيات ما بلجي نمني شعبي أطودران بيه خليه يجري ما يجريه كويس كم سنيو أكتك تيجا وفيه نايمة أبوه خير أنيس كا وري مخابرات هوني كتير نفودني واجران ميسني نقدي سني بيمبل لوكيشن سين أكتر تيجا خير ملص فود حالكن قبل أقول كتو يجيرني ما ويستا أدي شميز أدي غوي أدي خو إمامة أدي خبئ أدي ألا سمعله وقول ذكرت سمعله خيس أوليان النور فوق النور يتلا أنا نور مالين توني ni nama kana fe islam jalati du jalati akatitti khane har kayse dufni gana masu bi khorre magdisho na mo bank wiya sadin ne dake akati ko har kayse dufni ya rabbi gujana nakilin jeri magalata non di na beit manayda qamata shanawjita qamata sadita qabati lama ta gal takhiyal tani tabatan akasitti مخينان جاب أبونو جرجلو مارجيسة دي جرجلو بالستران بيم كده قاعدين بوني إتشي بولي إسام بريسا وفن سجارة وقولة ما توتيت فوقها سانو جمانا كده قاعدين كماني بفن خاني كوريا خورا تكت 10 سنة أكفرنجي 10 جنما مقالة سن ما تخيني خبر خسنجرو ده إنك مقالة خيسا كم يقول إني ولاد تدور إنه نبني ها إسلامي أمو ما ترى بعدي مقالات الأوليناتي وأنتي مقدشوا قوتن نمني الرحمة تجري أمو ما أنت مقالة بعدي أتشي هوتيلا فكو حرر جاني هوتيلا خنا جلتي نيتو وكو أدات قد إف سألا متي عربسي يوجر ذا عاشر أنت كلا بيجر وسنة الرجل رجل عاشر أكثر جماعة بينه كما قال جابوتي لفه ويا سدي أقبل ويا شنفا أقبل خانت قال يعني أكدت بيجا خراب بيجاتنا كانوا مخانا ما تخران جماعة نقوف ده مركانه لفخنا تراكترين كتاني ده كيف ندي هلا يا ميلون يتك أما كأنه خفت أسنه أكدت كبري على فايسة يلا فايسة رفنات كشاش لم جنة وكوماس جلامبري وخان مثل فايسة رن وصويا أنو تلوجول إبنة تلوجول تركن سدي يقول أكيد راح عليه كوندونو خارج كوندونو كانت أدرين جرا كنا مجلو تيجي بتعرف جتيجي مجالا كذي تكي تكو قصينة بقوله أكيد راح عليه أوداي وياتي أن تعاشن إفن ما أوداي بو حاجة سنبيتا يتينغا فدنا قادة لا جماعة دروها مكتشور فيه خون نقر قروثني نونجين أوداي مرقد إفنت أكين قروثني توتاني قربان جما قربورة جاني نوفي أماني خايتو مغانا ما نوفي دي نما مغالا سني نما في أمان نوفي دي أكاسيب غامر كاني أمتا أورومو اللي نوفي آمو سيني أكاسيب باندرا قبنا تولفرني يانان شابا قبنا نوام دكو أكاسيب كاني شابان أولي نما كنا مجل قبنا يجو أوداي جما خيسة تيني مكان كيسان مال جامو ترى كرابات مكان دابا ولا فيا شابان ولا فيا شاب ونين خيس مودان كينيا ولا ونين ديمنون ولا أمتى لا متى ليني خلنا بيجوني الصونين إسي ورقة ميكاتم فجأة أكتر تيجا مكان قاعد بودا نافخنا نورانا نافخنا جاراجي إخون أما أبا كداي تيجي وانجت 77 78 78 وانجت أو اللي فين دليني جلاي جارة بعدا بكا أبا ويخاو اللي في جت ترتي أشيد الشانا غربراتي رودي فنون جرتو فين خيسة تجارة مخجوس نجرا مقدشو را خجوس نجرا درن الدباس وداف مي مورني فين داتي إسين جدو حريرو دافي غراغرم مان جرتو مالي هيتشتين تكتانا تانغاراتي أمتا أورمودا تخبرتي دي بسان الكتيني أسرتي مي إبسا شالانا خلقا نتي دوبا
yokkaa warri wagguu jarri Maqdishoo suni gola qabna jedhan ni gaafa gurbaa tokkootu warra Baaleeti amma bunaa jedhini Hararii Qaraayisa isa naa yaaman aboo gola orma kana beeyta eniin beeru haya fuudheeti akkasitti wanni illee hin qabnu beeyta haa bitaa wanni kana maal kaa mataawaqiyaa yookiin eenyummaa kana hin qabnu qulla qaamni keenya gideessan duuba Eertiraa fi Tigree keessatti kanatti gaalolli deemaa jira nama kanallee baabura keessaa akkamitti dabarra jennee osoo yaadnu tawakkal furannee haaseennu jaaketaa haafii tokko jira sanii bite barneetaa takka takkana garagaltu guddoo sana deein boorsaa bitadhee akkasitti gaa jimaa kana qaba haa deema hanga bareetti irra yoo rafan nama kaasan jeetiin hoggaa Addis Ababaa seen ganama hirribaa ka'ee maaliin ka'aa miti ta'aatiin bulee akkasii gaa gurbaan gandi san ga'e mana isaatti buune inni mana wanni keessaa qabu markaatoo keessaa mana qaba achirraa leencoo nan dhufe akkasitti leencoo wajjin mana baharuu dhayne jechuudha kun baharuu dhayne baharuun nu kanaa tuffatanii maali lamaan akkamitti qaabsoon taatii fi waan baabsootu hin beekan amma akka jedhan armil istraagil qaabsoo mi'aa hin jalqabamuu jedhama saboo dhagaa jennu gabraa hin jeen Eertiraan nama miliyoon sadiitu Amaara guddaa kan kana isin jirtan kana folloosee jiise nuti maali nu gabraa akkamitti nu dilli kun miliyoon 8 jennan guusani akkami miliyoonni 8 akkana haasawa bootu dubbii miti hin jeen akkati firraa gaa haasoyne mul'is kun agaddee bu'yan anaa hafe jara tokko na fidan ummata warra gartee dalagaa qabu biyya san keessaa oggaa san keessatti wanni dhaabbate icaatu waan jantana makiinaan akka dhaala kana dhaabbatti kun wanna fudhatee biu maa waan dhawantana makiinaa gartee dhawantana tana faana hunda qopheeffatanii ijuma hurriin hin jiru namnummaan nama caqasu hin jiru kun mi'eessoon jee kan didicha magaalaa keessaa bu'ate mangiltoon guyyaan an seene koree lallabee mi'aadaa 13 isaabaa keessaa mangiltoo kana fa dubbata mangiltoon Amaara yaa jala keenya yerri namichi Amaara yoo Amaara illee ta'u balxabiyaan Amaara hamallee Amaara wanni fedhiinsa Amaara hawwiin Amaara dhandhamnisaa Amaara Bukan akkana juga wanni takka illee akkan jirretti biraatii kun leencoon jira amma inni dubbisuu danda'a kun waan takka akkan jirre eega icaatii fi mi'eessoonii maal balaaqalaata malee wanni takka akkan jirre garree gaddeebinee ijaafachuus seenne qawwee kate qawwee lama sabootii argan lama wanni arganne raaj bira arganne kun wanni jeexa qawwee kilaash afran tanaa arganne ammallee qawwee biraa hedduu kan jechuudha qawwee gurraattiin biyya hijaaban qabdu akkasitti qaabsoo jalqabe hoggaa xiqqoo teenyee nu baddannoo dhooynee tarkaanfii gurguddoo fudhannee wanni dammaisaan katabutuni yoo harkaantu iccasi guddi jechuudha inni Amaara irraa dubbatu mucaan suni koree siyaasaa goone akkasi facaafne hanga Wallaggaatti waraqaan deemte ohooyii tana fuunee waraabne jaamiyaa keessa namni irra kaayee caqasa jechuudha waan ajaa'iba ooyintu naan coraa nama sossooftii akkasitti gaa haala kanaan nuu jiru dhufan jechuudha isaanii jaarmaya qabnan jennu isaanii ala yaanaju kan ammallee qees guddinaanis jara kana nuu quba qabaadhu sibira hanaa jiraatanii isaan ammoo hottaa seenaa gamsisa OLF eegetiin gola taata walii idannaan jeen baaruu fa'a nin jeen cal inni seenu jeen isin ala baanu fen ala baanu haga ala baatan Sumaaleen karaa danqattee jirti karaan dabranii hin jiru afadha hanga gaa Sumaaleen tun takkaa cabxee takkaa duuba deebitu Jabuutii dhaquun hin dandeessine asumatti gaa waliin jiraanneet itin geggeessina jechaadhaan osoo jirru nu keessa nama horuu jalqaban jechuudha dura dursoo bobbaasaa nama jana horan bobbaasaan kun akkaadaamii irraa beeka dura nutti dhufee jugaaratti dhufee amaya guddoon nu dhufee boogaa kophaa keetii miti Oromoo biraatis laali walitti daadhaa hottaa jennee isa kana duba deebifne maqaletti isa kana Tigree keessatti ramadanii achi jalaa baafatee karaa galamsoo kanaan dhufe isa kana gaammat ajajaa waraanaa goone jechuudha gaafa san nuti waan Oromoo malee rabshaa dabaa fi shira kana mataa keessaa hin qabnu dammaisaan koree siyaasaa inni koree waraanaa akkanatti gaa haala kanaan osoo jirru
jajjabii qabatan. Jajjabii kana eenyu itti mata namicha kana gurbaa bobbaataa jennu kanaan bira jira. Jabbatiin tun gaara wanni jirti gamas gara inni duuba raammitiin achi jirti. Isii sana qabatan. Isii irraa ijoolleen baafatte lamaan na dhufe. Amma tokkolleen Ameerikaa jira mucaanii. Lameen dubbiin ho'iman jechuudha waan isaan haasa'an. Jaaketa wanni kanallee ni finnaa kan rasaasni seennee fi qawweellee Almaaniyaa irraa hin dhaqqabe. Dubbiin teessanii yeroo kana isin jaarma tokko hin turre jechuudha. Nuti jaarma ifdante guutuu turre jechuudha. Namuu beekatan. Namni waan san hin beekne namni Oromoo oka gaafa san nu wajjin ture hundi ala kana ciisa. Kun inni shahiide amma bobbaataan kunneen kun Ugaandaa jira. Jaarmuma irruun qabne bara mataa miilatti ijaarame jechuudha. Isaan miseensa jaarma keessan kanaan ture akka jaarma kophaa soso'amu akkami? Isaan duraan akka galaasaa afaan itti himan gola qabna jedhan Addis Ababaa Finfinnee keessaa gola qabnaa jedhan. Laakiin booda sandaayineetii agarre akka homaan jirre akka caas malee homaan jirre agarre jechuudha. Lamata dhufanii dhufnaan nuti damaa jenneen inni damnu jennite ala deemuu feena kan. Eenyu wayita san dura ta'an dhaabaa isinoo maal turtan? Me caasa daran ammallee bakka kanatti yoo itti naa deebitan. Itti gaafataan ani pirezidaantii an soora isa guyyaa san keessattis. Lamata mul'is godhan tiyaana mul'is godhan jechuutti tiyaana. Hunga horee torba ni qabna jechuudha horeen bira horee adda addaa. Horee adda addaa qabaachuu turre jaarma maftende jechuudha. Magarsaa bariifaanoo maal turan? Magarsaa barii kana. Dhugaa osoo deemnuu gaamma magarsaa bariitiin numa jira. Hoggaa sababa inni jiruutu ala yaana jedhan. Nuti waa takka waan dhaabatee nuti hin qabnu nuti dhaaba kanaatiin dubba namni hundi ni jira namni addaraa buna kana keessa guutee taa'ee jiru namni hoggaa isaan dubbatan. Kottaa seenaan jedhan baharurraa qabiiti hundi keessanuu dhaaba kanatti ida'ama. Waliin if jaarreeti waan dalayna. Lakkee ala yaana. Hayyee eega ala yaatan amma gaasumaalee karaa cuftee jirti. Gaafa isiin xiqqashonurraa gahiitte ala isin baaftu. Osoo yaanuuti gaamma bahar magarsaa bariifaa meexxiin duubaa kanan dhiifne kaanee baharoo wajjiin biyya bakka sanirraa kaanee karroo dhufne jechuudha. Eega karroo dhufanoo maaltu Doktor Baharuu Tumsaa maaltu ajjeese laata? Magarsaa bariifaanoo akkamitti dhume? Gaafilee kanneenii fi kanneen biraatis dabalannee kutaa lammaffaa keessatti itti dachaanaati isin hin darbe. Stuudiyoon Lagamitee walturtii gaarii isinii hawwaadhaa. Sadarkaa tokkoffaatti kaaset viidiyoodhaa kan sooreysa Abbaa Gadaadhaa marsaa lammaffaa keessatti Dr. Baharuu Tumsaadhaa eessatti dhufanii fi akkamitti akka dhufan bikkarraa dhaabbate san kan waraabame raabsuudhaaf qophiin xumuramtee karaarra akka jiru isin beeksisaa. Kan lammaffaadhaa stuudiyoon Lagamiteedhaa eega jaaramte umriin isii waggaa gabaabaa yeroo gabaabaa yoo ta'ellee
hamilee guddoo deeggarsa yaadaa hawaasa guddaarraa barbaaddi. Kanaafuu karooratti aanu keessatti goota Elemoo Qilxuudhaa, Jeneraal Taaddasee Birruudhaa, Jeneraal Waaqoo Guutuutii fi fakkaatowwan akka isaanii sabboontota seenaa isaanii qoratanii qopheessuudhaan raabsuudha. Kanaafuu hawaasni Oromoo bal'aan bakka jirtanitti istuudiyoo tana deeggarsa yaadaatiin akka bira jiraattan ni gaafanna. Kan kanatti aanu kaasenni kuni galiin isaadhaa karoora babal'aa akkanaa kan hojiirra oolchuudhaaf waan nu gargaaruuf jecha koppii godhanii walii raabsuun akka dhoorkaate akka nu hubattan isin gaafanna kabajaadha. Murarratti hawaasni keenya bal'aan Awurooppaa jirtan yaada kana manaamuurraa kaafamee hanga hojiitti fassaruudha. Gargaarsa maallaqaa kan yaadaa kan beekumsaa nuu kennuu keessaniif galanni keessan bilisummaa haa ta'u jenna. Qabsoon itti fufti, injifannoon ni dhufti, tokkummaan humna. Dhiigni ilmaan Oromootaa dhiiga bineensaa taatee harka cunqursootaatiif lafatti dhangalaatee kan jaraa yommuu dhubee miidhuuf manaa baatee warra garaan gurgure ishii keenyaan nyaate. Warri bureedhaa yaate gooftaan irratti taatee mirga keenya sarbitee handhuura biyya keenyaa Finfinnee nu darbitee sammuun barataa Oromoo ta'ee irbaata rasaasaa keessummaan alaa dhufee mana keenyaa nu baasa. Akkuma Taaddee Birruu akkuma Bakar Waaree maal yoo garaan nu waaree barattoota Oromoo barumsa irraa ari'anii doofummaatti hambisanii ofirraa dhoowwu Oromoo jarri nu rakkisanii. Dhiira mirga isaa falmu gooli'umtoota jedhu ammayyuu isaan hin geenye nurra bubbuluu fedhu. Qabsoo diddaa gabrummaa dhoksuuf walii gakkaatu ofirra bubbulchinu waraabessa nu nyaatu. Amma yoomii nutti taphatu ofii gubaa nutti qabatu. Amma yoomii nutti taphatu ofii gubaa nutti qabatu.